Godina Gujii Lixaatti Horsiisee Bultoonni Aanaa Surroo Barguddaa Tarkaanfii Olaantummaa Seeraa Murna TPLF irratti fudhatamaa jiru kan deeggaran ta'uu himaniiru. Mootummaan diinota nagaa hawaasa booressuun nageenya biyyaa rakkoo keessa galchaniin tarkaanfii akka fudhatus gaafatanii jiru. Gabaasa waajjira dhimmoota kominikeeshinii mootummaa Gujii Lixaa hawwitaaf saatu qindeesse. Loltoota namoonni mana fi gallakkisanii koshoroo nyaataa bishaan dugdatti baatanii mana fi gallakkisanii alaala farra ture isaan dhamaasisanii fi mootummaan tokko dhageen tarkaanfiin sunuyyuu hin diqqeesse. Tarkaanfiin sunu dhugaa fudhateera. Tarkaanfiin sun dhugaa. Nuti immoo misooman bulla yoo tarkaanfiin sun cimaa ta'e ammalee dabalatee sancaalaa akka tarkaanfatamu akka fedha kiyyaatti akka sancaalaa tarkaanfatu fedhan. Kanaaf immoo duubarratti immoo kan barbaannu kan mootummaan duruyyuu maanifi eegsistuutiin gallak hunda gaasii qabaataati manuun lakkise qara. Nama hunda keenya waraana halkaniin baay'ee ala bulu. Karakkoo biyyattii kanaatiif uummata kanaaf jedhee ala bulaa deemu ka bokkee anjen ka aduun jen hamiidhamaa as keessa deeman warra santuquu isaanii dho'ichi sunuyyuu sobaa dho'amanii jiran isaanuyyuu. Nuti akkuma kana uummata keenya uummataan hidhataa keenya cinaa hiriirree diina baasuuf lafa teenya keessa diina baasuuf humna mootummaa cinaa dhaabbannee hiriirreeti. Akka agana olii akkatti dhageenyetti dogongora teetu nuti hin beeknu tikireen akka wataadara keenya irratti miidhaan jechuu ennaa dhageen maaniif miidhaan akka teete gaaffii nutti teetee jirti amma gaaffii san irratti ammallee nuti injifanna jenne akka kennatti injifanna jenne hi'amanna. Warrichi immoo nu didatee mootummaa keenya didatee ifu ofuufiiti ala bahe garagalee mootummaa keenya dha'uu isaa ammas amma achiin akka inni dhaamu yaada guddaa itti qabna nuti. Nuti nama misooma barbaadu, nama qotata barbaadu, nama horii furdifata barbaadu, nama oomisha barbaadu malee nama oduu barbaadu miti. Warrichi warra oduu barbaadu mootummaa kana ala gantoomanii isaan akkaataa isaa itti bulan nuti hin beeknu. Kallattii kanatti kikkilanya dhaamuu isaa likkii kenna mootummaa misoomaati sabaaf saba lammii walitti qabatanii saba lammii walitti jiraatanii